Omo ne da dabna guys hundi kesan da banda family da guda hundi kesan lazima guys mu chok amna family kana lazima mohonne mata dan dabu kamna silate guys baran family ara triplina ko ko ya triplina ko habibi bi galato mul fadu triplina do ko ni rake galela li muzammil me ummata ki nagarto galato mul fadu shi a'udhu billahi sunu man fagate rabo bannun dende su sinje bannun dende su family ko umman softera umman silamanti ko ne umman najala dirkuni sila guys sinti kimbe shani ndinu folo godani ara ummata ti kaya marti kesanu guys folo godani shi amara sene tato namni tokkolle akka oso folon gon ekkana jalanteni jettus jabata kaftabi ramudina daftille ramadana da guys amara ni tato hundin kesanu namni di dawra ballesa guys shi hundin kesanu jabata kaya folo godani ummata tiiki taane tiiki bara wallahi saddeti miti me koy family kuma shanta mi saddeti rajira la ko jata kenu ko ba family kesano folo godani yalla guys hundin kesano namni kuma saddeti da kuni marti kesano folo godani family yalla hundin kesano kuma shanta mi saddeti rajira kuma jahata ma shenu ko ba family folo godani shi hundin kesano guys folo godani marti kesano family folo godani nante amana sinit tato family marti kesano folo godani shi guys hundinu folo godani jabata guys jabata hundin kesano banna tachu guys folo godani guys jabata wallahi soma qabdu tik bushti so angabdu yetka katti noji nyacha turte se family abaguta guys wala hababotak hababotak guys kala to mal fat hababotak hababotak darba barari family follow godani banna tachu lazim me kuma jahatama da na baratti shenu qaba guys kuma jahatama lazim kuma jahatama na mati patakka ta hajira ba guys triple da dema kana amma adabu kamna guys triple da dema wal gargara family kana mone ta adabbi sila sante fundi kesanu wal gargara dema guys triple da wadarba guys da family dema umma chanille ya ilahi ati jalano bas guys dema banna tachu wal gargara ha abdi galatum family wal gargara dema family wal gargara hundin kesanu hatika tuntu fatina guys wal gargara dema hundin kesanu fatina lazima kuma lama shenu qam hella guys dema triple kana isa jalalle wajiratani nutti darbanikka idanu fil nagar galatoma jabata bishan kuno bishan wallahi kufna tajira kuno jabata guys kuni kana dabbiti bekkadu kana simona si adaba wallahi be nga dabbiti jabata وما جلن جرن إن شاء الله سجل ورنو رجال jabata guys jabata abdul muruna سنتينو تابي jabata family kuma lama shenu kam naishi kuma lama lazima hulatti shi magbata albat habibi yani abu sali sena nisana galato mul fadu wallahi jajjazin kabu galato mul fadu family follow godani banna tachu guys follow godani guys may marti kesanu follow godani guys marti kesanu guys follow godani adabbi tokko fana dage ya ilahi jalanu bas adabbi tokko fa shamidi tarsas lazima arra shamidi kan tarsa son tarsas ne bira demun qabdu lazima kan tarsasu qabda muzammil kema katarotu sin qaba jejja jirtal shamizin tunimmat shamizi tanakutu bakkarat lazima t-shirt ma kadadde tallebat lazima kana jejju tarsasu qabda kema katarotu sin qaba jejja jirtal lazima kana tarsasu qabda jejju lazim eeshi adabbi lamma mo akkasi tarsasu tinjiru adabbi fede fudamale akkasi tarsasu tinjiru adabbi lamma fari fessa haddat adabbi sadafa jechu adabbi sadafa mal godu qabda syukurti futai bakalamati duoste kate katti jarratti qabatta ijarratti of gombiste katti qabatta bakke lamatti duoste kateeti akkatti jarratti qabatte tin qabani mananyaddu kamu gona filanu isi matan dabbaddu bakka mataadhaan dabbaddu obboleesso mataan ani lafa dhayeetinna hakimaa dhufe sinya dhadengadda duba gamsi gona adabbiillee kun fudhachaa jiddaan jirtu afaanin kan keetillee gadi nurraan taa'u adabbii bira anamma kana qofa si adabamee dhiisu edha amma bakka fedhu taphachuu harree miti hanga taa'ee adabbi madugaa oolu saree Oma garte miti likki kan ke oma garte family likki kiyana garre giftar kiyya ujirra kani gas gilafi fudhachu qabdan ishi fudhachu sini kuno amma lilli kennati gilafi fudha gas lilli kennati gilafi fudha lilli kenna gilafi fudha innante nutu mo hajira bar ya ilahi jalanu bas lilli kenna gilafi fudha lilli kenna gilafi fudha
fudhachan moo fudhan efa dhumatee hibar efa dhumatee himi osoo yeroo jalqabatti lillii kenna gilafi fudhaasin hin jessa yeroo isaan fudhachuu hin dandeessan turtan garuu amma efa dhumate ishi muzammil kayiti adabbi fudhadhu adabbi keemadhu sirnaa bar sitti me bandaa tachuu ani keessatti shamidii kana tarsaattu fedha shamidii kana tarsaatu Astaghfirullah. Shamsi kana waan anjaaladhuuf akkana ta'an osoo tabiraa osoo taate harshan addaan dhoose ayyoon. Waan gootu na dhage. Deemi maal naangee deemi shamidii ma biraa fuudhitti gubbaan kaa hadhuuti tarsaase bakka deete deem shamidii abbi bugaa shamidii barbaadde ati anuma akka tarsaastu barbaadde akka nama maraate. Adabbii sadi keessa himadhu adabbii sadi keessa himadhu. Deela waan akka wahiidhaa fuudhii rifeessa kan kee katti gaddisiisi katti kuti rifeessa kan kee. Adabbii sadi naa kan kaa sadi keessaa filadha. Sadi keessa amma maal godhuu qabna? Kolgeetii dibadhu kolgeetiin hin jira jettee miti kolgeetii dibadhu. Beeraan kolgeetii jaalladha. Ani gisee wanti tu ani ija na guba kolgeetii. Beeraan ija akkana dhaabu. Sila duba akkam maal adamna sila mucaan kun kunoo ejee maal? Ishi shawarii isheen bakka deetee deem qaama dhiqadhu. Akka eessa deemta muzammil ilaa wallahi waa. Falto. Adabbii sadin adabde. Shamsi ciri jedhaar. Shamsi ciri jedhaabar aboo a'uuzu billah. Laal bishaan na quubsee yaa astagfirullah. An adabbiin taphachuun fedhu bara. Maaltu akima keetii oli si dhidhiitachiise. Ati adabbii sirna ammaan himanne. Maa jalqaba dhidhiitatte osoo na dhage muzammil akkam baane kun geemaadha akkam baane na dhage waasi hin jiru qabu. Ati maa jalqaba dhidhiitatte jaabar maaltu jalqaba si dhidhiitachiise akka dhiiramaa goggodatte jalqaba. Dhiisi kaa gulbatee kana waan qabduun seenu bakka. Ishi deemteeti ilmoo leencaa dhuftee nu darbita bakka ifa kanaan godhu jette ilmoo leencaa dhuftee nu darbita. Ilmoo leencaa maali? Ilmoo leencaadha jechuun leenca xiqqoo dhuftee nu darbita jechuun munkiin xayyaara tokko akkatti amaa. Koina meeqa? Koinii 5,000dha. Koiniin 5,000 riyaala Suudii meeqa taati? Ani maalti beeka gashiin taatu nagaa qabu. Herreega malee hin ta'u wanni hundinuu. No, ani hagana siin hin jiru hobara kottuuti koinii 5,000dha naa kenna. Kala soota. Hayi koinii 5,000 riyaala Suudii meeqa taati siin jedha. Hima gashiin taatu warri koomantii dhatti hima. Lala ati natti warra koomantiitu na gaafataa jira situ na gaafataa. Ani beeku kottuuti naa kenni bakka bara adabbiidha bar muzammil adabbiidhaan hagana siin hin jiru bara ni garaa si laafa ture jechuudha. Bara situ didee finxir natti godhee bara finxir jettee bara akka jignaadhaa tokko goggodhatte. Dhibba sagalee. Hin soba wallahi kumaa fi 900 miti kijibaajiin hin soba wallahi. 210 takkaare. Deemiti mungkin xayyaara naa kenni mungkin ilmoo leencaa naa kenni garuu uummata duratti jechuu waadaa naa shentee kaatee dabbaatee naa kennitta amma hin taphattamu akkamiidha harka kennitee miti. Hayi harka kenneera amma harka kennin taphatta. Wiliin sima birattuun deebu. Hiika gatta jechuu yallaa muzammil adabbii nu fudhadhu bannaatachu mungkin dee wanna tahi maali mungkin ilmoo leencaa naa darbii mungkin adabbii fudhadhu yalla maati shamidiin tarsaas shamidii akka tarsaastu barbaada bar shamidii leeshin tarsaas. Badee shaamisiin kun tarsaan nan du'e fiima. Yaa habibi rabbi abboo shamidii tarsaasi wamaa miti. Laala maa jedha kopheen walirratti maa jedha kiyyaa fokkataa. Osoo gubaachi ta'uu baatteen tarsaasa wallaan. Maara arrabsa sila xeeraan qabu mucaan na dhagee shamidii tarsaasi muzammil shamizii tarsaasi shamidii bakka haalli keenya daqqeqee shamidii nama qaddaa'u bakka ishee bichaana. Amma raaciin kana malee hin jiru yallaa shamidii tarsaasi sila mucaan dhagaa qaba. Hinde. Ila warri ummati asillee maal jechaa jira muzammil adabbii fudhataan jiru shooddee maaliifini jechaanna warri komantillee kana jechaa jira. Ati sila santee fuullee ishee adabbii fudhanne mungkin ilmoo leencaa kottuu darbii mungkin kana tarsaasi bakka. Shaaworii gali shaaworii sannaa wayya. Yalla bakka deem gali shaaworii deem yalla. Bakka xitaa hidhinnaa shaawar gaba. Inni shooddee bakka tiktoka shooddee. Aywa. Ati maal waan dhima keetii wali maaltu wayii xufiti si godha jechuun bara afaan hin qabne hunda natti dheeressitee bara. Hinde? Dhiisi guyyaan kun sitti deebi'aa yookiin.
Qaniin tokkollee wanni itti natti deebi'u hin jiru inshallah ati namoota jechuun gaafa ani du'e hoo namoota malee hin jiru bakka gaafa du'e keenya namoota wanni rabbiin beekamu dhiisi yaa'ati ati takkitti namoota inshallah gaafa du'e bichaa hoo namoota malee namoota inde ya habibi nuti dem yalla sirritti ya ilahi jalana baasime muzammil shaari wayaa baafatta moo kanamatti jendareen buko maasina gaafa fedhatte ara wanna jura narrabsan tanto sila dem narrabsan ya ilahi abba warri shamarani ija qabadda mucaan amina ምንድነው ለምንድነው ትለቅሳለህ ምንድነው mul'ataama himullata yalla baradhu shawari obboleessu nuti shooddeedha na waliidhaan qaldiin hin jiru muzammi maalumatu jalqaba fit godhame yaa habiibi leshin ta'e seedaadha qabi yalla qabi geema taabtaabii nu haa godhu ummati yalla qabi moati bakka deete anarraadha tasaba goste shoodde waliidhaan geeman tabadhu jettee bakka farramtee buukeeti bar bakka deete amma farramtee baata inshallah alo bolesso gale shawariin galta maaluma gaas taabtaabii godha faamili daalaati taabbii godha gaa muzammil akkana mul'adhu wallahi gami tokko si mul'ataan jiru muzammil aywa teera mul'adhu mana arab sa jazila barani mana arab sa jaman mali min arab sa ya ilahi jalanu bas lesh arab sa inde ya jawata billah alayk family tabi goda guys tabi goda family hundin kesan banna tachu wajala gira sa dana to da guys tabi goda banna tachu family tabi goda ya ilahi jalanu bas family harra shodden katamu eddi guys dema banna tachu wal gargara family tabi goda dema takitte na moy tana lubbuna kessa bas sila betta sila ona moy ke lubbuna kessa bas sila santefu banna tachu family harka fuda harra shodde kani takki harra tan bichar kana fuda e gana ninu natin debu kakate jira gana natin debu jettu ninu sila santefu harratti takki takka tan bichar kana fuda yalla guys dema wal gargara family hundin kesan yalla family hundin kesan banna tachu mo follow godani guys nami kuma fi dibbala ma kuni marti kesan follow godani shi guys ya ilahi jalanu bas ifati ripide kumati ripide koi taina gadan family lilli guta gas warda guta family lilli guta gata lilli guta daddafati sena hojjanne birade mu famna haratu gambal jechu akkenni yomal qiyama tinde bine godu kamna guys akkenni yomal qiyama shodde tinde bine jechu akkas gone birade mu kamna ishi jabata guys achuma keessa jabata jina akkaminu manni kan ke mira ke gale dema family ofitte ka kasunna ma gana walli ba fadde kachueda gana ufada ba fadde kachueda tana garusi adamna na adam na rakoni family banna tachu timor ko goda ga triple sadim ba isa dema banna tachu family sadim ba isa dema family wal rattine gina banna tachu family dema guys dema triple da guys triple to matun qabu banna tachu family dema ya ilahi jalal ara banna tachu dema family dema guys dema guys banna tachu sadihi ba isa dema ummati sa fajira ega ummati sa fajira guys sadihi ba isa dema family sadihi ba isa dema guys banna tachu family sadihi ba ilahi jalal ba guys sadihin ba isa dema guys timor ka gonu family triple guys triple du mata jira dema habibi galato mun pardo yene galato mun galato mun pardo shi jecce sin kabu ya rabbi jecce sin family marti kesanu follow gudan nami kuma fi meka kun mo undin kesanu men berita guys men berita shi hundin kesanu men berita guys men berita undin kesanu men berita guys muzammil akkamitti re akkami bakkare akkamin nulaltega jabeenya keenya akkamit agar jaba rabbi gudda obboleesso ya habibi hinagartu akkamitti nulalta jechura akkamitti nu gart akka duraadhaan afaan tarraq jettu san afaan kan keessun barkara bu'e dhabne bar tarraqin keessun ila ammaatu abdiin kunne abdi muranne bakka shamidi kana lazima harra baqasinu male biraan deemnu guys shamidi kana lazima harra obboleesso amma keetti tabachuun ta'u bar
Shamizii kana laazima Eenyutu ergaa siin jedhe ammas. bakka Muzammil waan godhuu qabdu na dhagee Muzammil. Muzammil waan godhuu qabdu na dhagee. Amma jechuun shoddeen sittin deebi'u jee ganaadha shoddee hundi gongore malee sittin deebi'u jee harka kenniitii bahi deete. Ini likkata. Ana likki kiyya silan beenneedhaaf bar Muzammil likki kiyya silan beenneedhaaf barat. Mee maaluma gochuu jalqabaadha. Jabaadha guys, jabaadha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. دونه هر والله لازم دونه. لكي كي يسلم بيننا في براتي لكي كي يسلم بيننا شلا لكي شو ديت عم بيننا. والله لازم جتشسين. jabaadha. قالتهم الفاتو جتشسين كبروا قربيشي. Guys, jabaadha abdii murru. Abadan abdii murru jabaadha. Shoddee. Ati malu ma fintir jetta.